fooliinsa foolii gaariidha. Maqaa san namatti tolu malee turee bulee hin ajaa'a jechuudha. Maaliif sochii hin qabu waan ta'eef lachuma taa'ee qilleensa hin dhabne homaa hin dhabne sochii waan hin qabneef achumatti ittiteeti maal ta'eet fooliidha. Foolii qaba. Bishaan deemu laala yoo deemu dhagaa wajjii walitti bu'a, tabba wajjii walitti bu'a. Yommuu walitti bu'u hin dhiyya, hin waca, hin dheekkama. Haa dheekkamus haa wacus maalis haa ta'u haa bu'u hammuma deeme maal ta'a deeme qulqullaa'a deeme. Maaltu qulqulleessa? Mooshiniitu jira jechuudha. Instituushinii keessatti hin hojjeta. Jaarmiyaa siyaasaa keessatti hin hojjetamu. Yeroo hunda kana keessatti mooshiniin hin jiru taanaan guddachuu hin danda'u. Jijjiiramuu hin danda'u. Kan isa qulqulluu isa taasisu, guddaa kan isa taasisu mooshiniidha. Dhaaba keenya keessa mooshiniin akkasiitu hin turre. Chaaleenji wal gochuun, chaaleenji gochuun dhimmi akkasii keessa waan hin turreef haroo ititee ture. Rakkoon sanni guddaan kan waan ititeef waan inni hojjetu hundi sirriidha. Waan inni dubbatu hundi dhugaadha. Garuu mooti tokko hin jiru. Kan rakkoon sanni guddaan kanarraa ka'uudhaan bulchiinsa gaarii kan jennu, hattummaa kan jennu, maalii kan jennu kan inni babal'ate hin jiru keessa. Sana booda maal gooneedha? Maali nuti jijjiirama kan nuti finne? Miillis maalaa ta'u, harkis maalaa ta'u. Jijjiirama nuti finne isa ititee ture kana sheek akka inni godhu. Number one, sheek akka godhu. Shaking is very important. Isa akkasitti cal jedhee ititee tureedhaaf sheek akka inni godhu taasisuun barbaachisaadha. Akshiniin keenya ni jalqaba. Gubbaadhaa kaasee hamma aanaatti sheek akka inni godhu. Itti aanee immoo mooshiniin kun akka inni jiraatu. Kana keessatti tarkaanfiin adda addaa wantoonni fudhataman baay'eetu jira. Mooshiniin kun akka inni jalqabu gubbaarraa kaasne professionalism isa jalqabaa. Hundi doktara injiinara ta'eedhaaf kaabineen ta'u ogummaadhaan hojjetama hojiin geeddarama. Jijjiiramni kumuleetiif effartiidha waan ta'eef hunduu waan inni hojjetutu walitti hidhamee jijjiirama fida erga jenna. Fakkeenyaaf qonna nama qonna beekutu hoogganuu qaba. At least extensionii qonnaa nama beeku nama galuufitu. Fayyaa namni paaraastamoolii fi paanaadoolii adda baasee hin beekne akkamitti fayyaa hooggana? Yoo xinnaate ogeessa fayyaatu hoogganuu qaba. Wal makaa baay'ee ture duraan waan ta'eef. Lammaan asumaa ba'ee akkaawuntaantii isaa ta'u, ikoonomistii isaa ta'u, dooktara ta'uu danda'a yookiin ilma waraanuu danda'a. Kanaan dura yoo itti cabees yoo maal ta'es namni isa gaafatu hin jiru waan kun ta'uun irra hin jiraatu. Namni waa'ee barnoota, sirna barnoota, at least kaalcharii